Nagajirtu. Naguma. Fayuma. Fayya galata waqa. Nagakam. Naguma. Matin naguma. Naguma ndu naga. Sinfayum. Naga galata waqa yu. Eshi eshi. Tolega makanko mulunan jedama kanan nufe wajira konna ana olisoti ogesa konnati hoji amma sinojettan kana wanto kutukuratti wan oli mariannu akko gesetti swanna gorso oli kenninuratti wanto kutuk sinde garun nufe ani adana shallaman jedama gandiko ganduma gurura ba kada ananko ana olisuda kana tolega bo adana amma ironi sinargumasi kana kesetti ni sinarge askessa nanno kana malo jecha kajirta natimu dandesu ega kino akumargitanu bokollo kana tawadi naqudaf kana kotokotan askessa ta argama ichala tawu busudaf tolega bodana akuma manatimtani masi bokollo kana kesetti tawo adi bokollo daf kenudaf lafasa kotkota kajirta na kastani jirtu kana ona kastan awadi na kun faidansa malakata ifi akamitakatti na kamu na ibsu dandesu ega kanandura tao bitinesu dani kaniti fayedama turre amma mo shilshalo male tao adi chakid anini tamachifne akasita kojano gesi konawan nu gorse sana akasiti omisha ga arganda yede wani yaduf kanarattin argam tolega obodana tao bitinne sudani inaqufi shilshalo male yuria madabara yokan tao adi tinaqun faida ni qabunu ibsitani jirtu omisha omishtuma kanandura bitinne sudan naqamunya tayin inargane san amma jalasati shilshalo male arkan kenufin akar calanya ta sanargatunu ibsitani jirtu amma me garagarumma bitinne sudan naqufi shilshalo dan naqu shilsholo dan tao fayedamu fi ammammo shilshalo male tao hadi tifayedamu kana malakata garagarumma sanu ibsu dandesu ega amma kumandura nisini kasetti yero bitinne sani facasanu rambu yenne onde sajadati buwan ndandenyef chakid anu rabuvne tiba buke buvne ka ogesin ugorsetti wamachivne bu agari narga majede na mana kalimosh lishaloni bu ubarbachi se tisangad ayronuti qonnu sangam bokollo capsu danda debi mo biyo sana yero qonnu bokollo ni le biyo danamatame capu wandanda uf omishni rachu wandanda uf kanan fayedamuni cala bu aqabayede wanina manuf kanani nyuyechu barbade sangani incapsa yero ke sedemusi nadebi usi buka usi ndanda idisatu idisasa nyunintuka marashanintuka idisa wanjala kauf rakina erratu machakini muarka kenya wano jannuf bua gari qabayede ni yada akumargitan kino tao adi chakino bu errabaye sejedeni aman ega kino amma kuni kotkotuni in qoppe fanna o kani chakiyenna nanno kenyetti kotkotu kana qoppe fanne itini amma chibna tao adi kana yo ka yuria kana yero intini gen itina amma chibna cha taon qoppae jira kino ti korkini ni kuni motti safarani jala busu dayidaf jala tina kuni ni funu fayyada kana wanti nuti efan korkida mastataban kino ti diate tawadi kino qoppe fanna jala busu da lafa sirre fanne kana kin tolega akuma amanu kastani meshale tao adi bokollo da feroken nunu gargara nu kastani jirtu akuma nu kastani to koffa kotkotu yo kan chakin biyotini aramne biyo basne ero madabara ken nunu san akara devis nu gargara itani tao adi nemmo tao duma sabokollo da fken namu sana tao kana kan itinken nunu qorkis nu tagersistani jirtu mastatabya taon itti iyatulle nu kastani jirtu hata male me yero taon kun ittina kam akamitaka ittina kam bokollotti ojjechanu tagarsisa dandesu nu tagarsisu dandesu
Ega kino korkini tin safaran nushikana safartun kenya echada kana gunde tuma in safaru dirbamnet akati dirbamnet dirbaba si bokollo tokof grama afur echada akati ogesi nu barsi sette bokollo tokko akasitti busna echada enoti ga kino akuma dirbaba tasifan najenne do kanatte santimetra torba rasi quqaba boqollo tokko ra echada alum kanatinin salpada busatum dimna echada Bodana akuma manatin taniti yautao irotti fayyadamtan akamitta katti fayyadamtan natagar sistani afanin isnatin tanijirtu halu makanani bokollotti taao adiro shilshalo madenaqtani cakid anakamitta kawu famufi bokollorra taao fagesitani sentimetra torbarra fagesitani randa sagara rangadetin kubbad agaragadit akasikna qunsa faydanni qabojinin kastani natimtanijirtu dumarratti simmo gadi fageenyi taa'o kana sentimetira shan akka ta'e akka haduudhaani taa'o nadu kees qilleensa keessa kan banne amala yuriyaan qabu sanallee hubattanii sentimetira gadi biyyoo keessa akka gadi galuu qabu nuu kaastanii jirtu deebi'aati immoo irra caalammoo wanni gaariin dhumarratti kan isin kaastanii biyyoo uffachuu akka qabu kutkwaatoo saachumaan aramaanillee keessaa baduu akka danda'u cakiidhaan uwwisuun shilshaaloon afuun sun miidhaa boqqollo irratti qabu sana boqqolloon sangaadhaan kan caccabu yookaan biyyoon kan irra deebi'ee badu sun otoo hin badin miidhaa tokko malee oomisha argachuu qabdan akka argachuu dandeessan hojiidhaanis nutti agarsiisaa jirtu. Haaluma kanaan ani hojii isin natti agarsiisaa turtan kan baay'ee akka kootti itti gammadee yoon jiru akka keessanitti qonnaan bultootni biraa naannoo biraas haa ta'u ganda keessan keessa jiraatan haala kanaan akka itti fayyadaman ergaan isin dabarsitan maayini? Ergaa maalii dabarsitu? Egaa ergaan ani qonnaan bulaadhaa dabarsu haalu mana makkaani argisiise kana isinitti hime kanaani itoo inshalashaliin sangaadhaan itoo inshalashaliin cakiidhumaanoo yuuriyaas ammachiifnee kanaan deemne fuunduraaf qoteen bulaan biraa oomishni akka waan dabaluu waan danda'u sanarraa hubachuu akka dandeenyu. Kotkottuudhaan itti deebisuu jechaadha shakiisan amma isiniin jedhu haala kanaatiin oodamame gaariidha dhufanii kanarrattis ilaalanii itoo boqqolloon tokkittiin hin cabin akkaataa itti deebi'uu danda'amu kan inni isinii ibsuu jechaadha haalam kana egaa kana qote bulaa biraatii ergaan an dabarsu kana. Egaa Boodaana gorsa mammaa nuu kennitaniif baay'ee isin galateeffannaa galatooma yeroo keessanis aarsaa gootanii amma kan nufaana turuudhaaf. Gaaffiif deebii isin faana taasisneefis gorsa hammammaatti nuuf dabarsitaniifis baay'ee isin galateeffannaa galatooma galatooma nagaa ta'a.